gantaa keenya hordofaa jirtan martinuu nagoomiin keenya bakkawwan jirtanitti sinaa dhaqqabu akka mooltan kamisa ebla 29 bara 2021 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo ebla 21 bara 2013 keessummeessaan keessan irraan namoo daandiiti. Pireezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden dhimma mirga namoomaa handhuura imaammata isaanii alaa taasisanii jiru. Ejjennoo isaanii kana akka simatan hoogganoonni jaarmaalee mirga namoomaa immoo imaammata isaanii kana hojiin hordofsiisuu qabu jedhu. Hoogganoonni mormitootaa siyaasaa Soomaaliyaa pireezidaantiin biyyattii Mohaammed Abdullaahi Mohaammed yookaan maqaa Farmaajoo jedhamuun beekaman yeroo aangoo isaanii waggoota lamaaf dheereffachuuf turan dhiisuu isaanii of eeggannoon simatanii jiru. Dhiyeenya kana maatii isaanii guutuu waliin vaayirasii koronaatiin qabamanii kan turan narsiif daayireektar dhimmoota koominikeeshinii biiroo fayyaa Oromiyaa atoo of eeggachuun qofaansaa furmaata ta'uu danda'u jedhu. Qophii 7 dabre irratti kan dubbisnee turre kutaa lammataatti fufna. Kanneeniif kabiroodhaaf aga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffattoota keenya piroodiyuusariin tamsaasa irraa Biraanaayilu tamsaasa intarneetiif miidiyaa hawaasummaa akka qindeessitu immoo Tigist Gammeeti oduuf gara Bafqaadu Morodaattan siin dabarsa. Ashamaa harka fuunee amma oduu guyyaa har'aa isiniif dhiyeessina an Bafqaadu Morodaati. Dilbata dheengaddaan halkan walakkaa booda sa'aatii 8:00 naannoo Amaaraa godina hawaasa Waag Himiraa aanaa Abargallee magaalaa Niqaaraa keessatti walitti bu'iinsa humna mootummaatii fi hidhattoota TPLF gidduutti raawwatameen lubbuun namootaa baduudhaa fi qabeenya irratti miidhaan ga'uun isaa gabaafameera. Rakkina kanarraa kan ka'e jiraattonni sodaa keessa jiraachuu isaaniitii fi waajjirrii fi mannoottan daldalaa cufamanii akka jiran bulchaan aanaa Abargallee Dastaa Lammaa VOA'tti dubbataniiru. Lolli suni hanga wixata walakkeessa guyyaatti itti fufuusaa kan dubbatan bulchaan aanicha aanaan isaanii raayyaa waraanaa wajjiniin sochiirra kan jiru ta'uu beeksisaniiru. Itti aanaan itti gaafatamaa waajjira nageenyaa godina sanaa Azeezoo Adaaneesi dhimma kana mirkaneessaniiru. Akka itti gaafatamaan kun dabalanii jedhanitti namoonni 15 balaa kanaan du'anii reenfi isaanii jiraattotaan awwaalameera. Rakkina kanarraa kan ka'e lakkoofsa namoota naannoo sanarraa buqqa'aniif gargaarsa godhamaa jiru ilaalchisee ragaa bal'aa of harkaa harka hin qabne hoggantoonni aanichaa dubbatanii guyyoota itti aanan keessatti kan beeksisan ta'uu isaanii ibsaniiru. Balaa sana jalaa baqatanii gara magaalaa Soqoxaatti dhiyeessuu isaanii namoonni dubbatanu jiru. Haleellaan sun qabeenya saamuu of keessaa qaba kan jedhan namni maqaan isaanii akka hin dhahamne gaafatan akka jedhanitti haleellaan sun callisee kan raawwatame ittuu hin ta'in kan karoorfame jedhaniiru jechuudhaan gabaasaan VOA gabaaseera. Magaala Dassii dabalatee anotii zoonii Walloo Kibbaa jala jiran keessatti raawwachiiftonni filannoo waan hojii isaanii dhaabanii fi galmaa'umsa filattootaa irratti rakkinni uumamuu isaa paartileen mormitootaa beeksisaniiru. Walitti qabaan waltajjii paartilee magaalaa Dassee keessatti dorgomanii kan ta'an Mangistuu Amadee akka VOA'tti himanitti warri filannoo raawwachiisan kan hojii isaanii dhaaban kaffaltii boordii filannoo irraa argachaa turan waan gargar citeef. Boordii filannoo Itoophiyaatti itti gaafatamtuu dhimma walquunnamtii kan ta'an Sooliyaanaa Shimallis sababa kaffaltii dhabuutiin namoonni hojii isaanii dhaaban jiraachuu isaanii hin beeknu garuu namoottan filannoo raawwachiisan kumaatamaan lakkaa'anuuf of eeggannoodhaan kaffaltii kennuun waan barbaachisuu fi kaffaltiin turuu hin danda'a jechuun isaanii beekameera. Naannoo Oromiyaa zoonii Jimmaa aanaa Limmuu Kosaa keessatti jimaata dheengaddaa ebila 23 bara 2021 galgala haleellaa hidhattoonni geggeessaniin lubbuu namaatii fi qabeenya irratti miidhaan qaqqabuun isaa jiraattonni VOA'dhaaf himaniiru. Gabaasaan VOA sagantaa afaan Amaaraa Habtaa Muusiyyum namoota maqaan isaanii akka beekamu hin barbaanne haasofsiisee akka jedhanitti namoonni 26 du'anii 4 immoo madaa'uu isaanii dubbataniiru. Namoota maqaan isaanii akka beekamu hin barbaanne haasofsiisee akka jedhanitti jiraataa ganda biraa kan ta'an namni biraa tokko namoonni 53 du'uu isaanii fi beelladoonni 200 olii ajjeefamuu isaanii dubbataniiru. Ganda Daallee Busaasee jedhamu keessatti balaan kun qaqqabuu kan dubbatanu jiraataan tokko ganda tokko keessa duwwaadhaa namoonni 2,000 olii qe'ee isaanii irraa buqqa'uu isaanii ibsaniiru. Balaa kana kan geessise garee hidhattootaa mootummaan Itoophiyaa ONG shanee jedhee waamu akka ta'e kan dubbatan jiraattonni aanaa Limmuu Kosaa
tarkaanfiin hidhattoonni fudhatan kun eenyummaa irratti kan hundaa'edha jedhu. Karaa biraatiin dhimma kana ilaalchise gabaasaan VOA kanaas obsiise koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaa keessatti gorsaa olaanaa kan ta'an obbo Imaad Abdul Fattah jaarmiyaan isaanii balaan kun bakkeewwan caqasaman keessatti qaqqabuu isaa akka odeeffannoo qabaniif kanas karaa miidiyaa hawaasaatiin ifa gochuu isaanii dubbataniiru. Balaa kanarraa kan ka'e miidhaan qaqqabuu isaa kan dubbatan obbo Imaad lakkoofsa namoota miidhamanii garuu sirriitti baruudhaaf akka hin dandeenye himaniiru. Haleellaa kana geggeessuu isaa jiraattotaan kan himatame waraana bilisummaa Oromoo jedhee kan waamu mootummaan Itoophiyaa Onag Shanee jedhee kan waamu gareen hidhattoota dhimma kana keessaa harka qabaachuu isaa mirkaneeffachuuf yaaliin gabaasonni VOA godhan hin milkoofne. Ajajaa waraanaa garee kanaa kan zoonii lixaa akka ta'an kan beekaman maroo yookiin kumsaa dirribaa kanaan dura VOA'dhaan gaafatamanii gareen isaanii namoottan nagaa irratti akka miidhaa geessisuu hin barbaanne dubbachuun isaanii waan yaadatamuudha. Bulchiinsa zoonii Jimmaatii fi mootummaa Oromiyaatti namoottan dhimmi kun ilaallatu irraa yaada isaanii argachuudhaaf yaaliin VOA'n taasise yeroodhaaf akka hin milkoofne gabaasaan VOA Habtaa Muusiyyuum himeera. Pireezidaantiin Soomaaliyaa murtii waggaa lammaffaaf aangoo dheereffachuu kaasuu isaanii paartileen siyaasaa biyyattii shakkii wajjiniin fudhataniiru. Akkaataa filannoo hittuu hin gaggeeffamin ture gaggeessuu danda'amu irratti ammas gaaffii qabaachuu isaanii paartileen mormitootaa dubbachaa jiru. Gabaasa Mohaammed Kaahiyee Moqaadishoo irraa qopheesse Tuujubee Horaatu dhiyeessa. Farmaajoo jedhamuun kan beekaman Pireezidaant Mohaammed Abdullaahi Mohaammed jalqaba baatii kanaa erga isaan yeroo aangoo isaanii waggoota lamaa dheeressuusa jedhu dhiisanii booda magaalaa galma mootummaa Soomaaliyaa keessatti miirri boqonnaa dhagahamee jira. Humnoonni deeggartoota hoogganoota garee mormituuf dhaaboliin nagaa eegumsa mootummaa dilbata darbe walitti bu'anii namoota hedduurra miidhaan ga'ee jira. Jiraattonni gandeen isaanii dhiisanii baqatan erga Pireezidaant Farmaajoof muummichi ministeeraa Mohaammed Hasan Roobilee tasgabbiin akka bu'u gaafatanii booda qe'eetti deebi'aniiru. Waliigaltee walxaxaa qabxii 15 qabu kan adeemsa filannoo waggaa darbe fulbaana 17 mallatteeffameetti deebi'uuf jiru. Gareelee mormituu labsii Farmaajoon kibxata labsan simataniiru garuu sochiin pireezidaantichaa inni taanu maal akka ta'e ilaalchisee shakkii qabu. Abdurahmaan Abdushaakur kaadhimamaa pireezidaantummaa hoogganaa paartii siyaasaa Wadaajir jedhamuuti. Malattiin fuula duratti deeman ilaalchisee Farmaajoon ammayyuu waan ifaa ta'e lafan keenyee jedhu. Ejjennoon keenya waliigaltee hunda hirmaachise irra ga'uuf mariiwwan sun dhimmootii ijoo ta'aniif yeroo dhumaaf furmaata arguuf qaamotii dhimmi ilaallatu mara ofitti kan haammate ta'uu qaba ka jedhu. Farmaajoon yeroo aangoo isaanii kan waggaa lamaa dheeressuu irraa boodatti jechuu isaanii argaan jiru. Ammayyuu sababaa barbaadanii afaan yaa'ii mana maree gadaanaa duraanii waliin waliigalteen fulbaana 17 irra ga'ame fudhatama dhabsiisuu akkasumas akka hin milkoofne gochuuf shiraa jiru jedhan. Pireezidaant Farmaajoon kan duraan yeroo aangoo isaanii akka dheeratu deeggarsa qaban dhiyeessanii turan hoogganoonni kutaalee Hirshabelleef Galmudug erga murtii isaanii garagalchanii booda kibxata darbe dhiibbaan irra ka'ame. Afaan yaa'ii mana maree gadaanaa yeroo aangoo dheereffamuu sun sirnaan hafuusaa walgahii addaa waamameen beeksisan. Mootummaan federaalaa mormitoonnii fi mootummoonni kutaalee biyyaa adeemsa filannoo pireezidaantummaa fi paarlaamaa ilaalchise waliigaltee irra ga'uu qabu. Kun sagalee Ameerikaati. Mootummaan biyya Hindii lammiilee biyyattii biiliyoonii 4.1 balaa koroonaa jalaa baraaruudhaaf namoonni umuriin isaanii waggaa 18 ol ta'an karaa masariitii yookaan weebsaayitii irraan talaalliidhaaf akka galmawaan yaaliin godhame waan milkaa'e hin fakkaatu. Akka gabaasni VOA jedhetti rakkoon karaa masariitii yookaan weebsaayitii galmaa'uu kun kan dhalate erga ministeerri fayyaa biyyatti guyyaa tokko keessatti namoonni 379,257 vaayirasii koroonaatiin qabamuu isaanii akkasumas namoonni 3,645 guyyaa tokko keessatti du'uu isaanii beeksisanii booda. Akka lammiileen biyyatti miidiyaa hawaasummaa irratti jechaa jiranitti karaa intarneetaatiin galmaa'u muddama baay'ina itti gargaaramtootaarraan kan ka'e cabuunsaa hin oolle.
Akka gabaasni dhaabbanni waa'ee koronaa hordofu Johns Hopkins jedhamu jedhutti lammiileen hindii miiliyoonii 18.3 vaayirasichaan yemmuu qabaman isaan keessaa namoonni 200,042 du'aniiru. Oduun arraaf qabnu kanuma fayyaa ta'a. Kadhagaa jirtan as Washington DC irraa kadhabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Pireezidaantii Yuunaayitid Isteet Joo Baayiden bulchiinsa isaanii guyyoota 100 booda kaleessa galgala miseensota manneen maree lameeniif haasawa dhageessisan keessatti dhimma mirga namoomaa handhuura imaammata isaanii alaa taasisanii jiru. Kan imaammaticha simatan hoogganoonni jaarmaalee mirga namoomaa immoo hojiin hordofamuu qabaa jedhu. Gabaasaa Sindisheen Tujubeetu dhiyeessa. Maayinamaan raashaaf naannoo addunyaa keessatti kan gaggeessaman hiriirtota nagaa irratti tarkaanfii hamaan fudhatamu kabulchiinsi Baayiden mirga namaa bu'uura imaammata alaa Ameerikaati jechuun waadaa seenee qormaata keessa galche. Hayyoonni mirga namaa hangi tokko akka jedhanitti Joo Baayidaniif ministiriin dhimma alaa Antoonii Bilinken bulchiinsa Tiraamp waliin innaa ilaalaman dhimmootii mirga namaa irratti haala guddaadhaan sagalee dhageessisaniiru. Kan isaan jedhan keessaa tuquun yoo barbaachise. Chaayinaan saptiqqaalee gosa uguur irratti dhiibbaa isheen keessu irratti qeeqa hamaasaan dhiyeessan tokko. Amnesty International irraa Joan Lin akkas jedhu. Bulchiinsi Baayiden mootummaan Chaayinaa akkaataa inni warreen uguur itti qabee jiru yaaddessaa ta'uusaaf mootummaan Yuunaayitid Isteets kana argaa akka waan hin agarreetti akka hin dhiisne sirriitti ibsee jira. Akkuma argine. Sun mirga namaa Chaayinaa keessaa laalchisee jijjiirama guddaadha. Akka inni yaadutti bulchiinsa duraaniitiin naannoo Xinjiang yookaan Hong Kong keessa haalli mirga namaa hagas kan irratti fuulleffatame hin turre. Hayyoonni mirga namaa kanneen biroonis bulchiinsichi mirga namaa irratti fuulleffachuu isaa hubataniiru. Sanctions on the International Criminal Court lifted. We saw the global gag rule for women's rights lifted. Gurri mana murtii akka qoratu ka sadarkaa addunyaa irra kaa'ame innaa ka'u arginee jirra. Qajeelfamni mirga dubartootaa murteessu innaa irraa ka'u argineerra. Namoota addunyaa irra jiran kan jaalleewwan saala wal fakkaatuuf deeggarsa innaa godhamu akkasumas deeggarsa hawaasa siiviliif godhamu arginee jirra. Kanaaf dhugumatti waa'een mirga namaa yeroo hedduu ministirii dhimma alaa Antoonii Bilinkeniin dubbatamee jira jedhan. Garuu giddugaleessa bahaa tuquudhaan Holowinskiif hayyoonni kabiroon ammayyuu bakka fooyya'ina barbaachisutu jira jedhan. Tarkaanfiiwwan dogoggoraa hangi tokko turan. Kanaaf ibsa qofaa otoo hin taane dhimmootii sirriitti hojiirra ooluu danda'an kan gurgurtaa meeshaa waraanaa tokkummaa Emireetota Arabaaf Masrii dabalata. Biyyoota dhiitta mirga namaan beekaman lamaan kanaaf ammayyuu waa hedduutu nuu hafaa jedhan. Hayyoonni akka jedhanitti akkaataa ilaalcha jiru jijjiiruun barbaachisaa ta'us rakkoonni guddaan bulchiinsi Baayiden biyyoonni akka Raashaaf Chaayinaa dhiittaa mirga namaa geessisaniif akkamiin akka gaafataman gochuudha. Ministiriin dhimma alaa Antoonii Bilinken dhiittaa mirga namaa warreen uguur kanneen Chaayinaa irra ga'aa jiru yakka fixiinsa sanyiiti ka jedhan waan tokko. Tarkaanfii sanaaf Chaayinaarra dhiibbaa kaa'uu yaalu akkasumas jijjiirama qilleensaaf weerara vaayirasii koronaaf dhimmootii biroo ilaalchisee walta'insa Chaayinaa argachuun immoo dhimma kabirootii jedhan. Hindiif biyyoota kabiroo keessatti sababa COVID-19 lakkoofsi namoota du'anii dabalaa akkuma deemeen gargaarsa barbaachisu kennuun dhimma mirga namaa ijoo ta'u hayyoonni mirga namaa beeksisaniiru. Yuunaayitid Isteetsiif biyyootiin dureeyyii kabiroon talaallii lubbuu oolchu daran akka argamu gochuuf mirga abbaa qabeenyummaa akka dhiisan waamicha dabarsaniiru. Kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Dhaggeeffattoota keenya qophii itti aanu kun raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatti daayirektara barnoota fayyaa fi koominikeeshinii kataan narsiin Sa'adaa Ahmed ofii isaanii dabalee maatii guutuun vaayirasii koronaan qabamanii akka turan qophii 7 dabre irratti nuuf ibsanii turan. Waa'ee dhukkuba COVID-19 muuxannoo arganne uummataaf yoo hirre wal barsiisuu ta'a jechuudhaan keessummaa keenya kataan narsi Sa'adaan 7 dabre seenaan nutti man hospitaala seenuu isaaniif wallaansa argachuu isaaniiti. Kutaan lammataa immoo kunooti. Jaalanitu dubbise.
ogati kofo yadufte nyatas nyachu qabda wandu duhana se yaw dendemachu da fudachu qabda amadu mo covid ba nama toko toko akafunya ni tafu shufka takalden dagegni boda akadu barti amman tana gara qabdu yo nyata toko nafidan foli nyata toko letu taksi ogeisi khaya gu sani tala dendemate da se khadu da taksi gu tsuwan qabdu jecha nuti sia ko gummati san mo angorti no akan dendemate sta taksi gu atin toye sana boda hotman hospital gu argan sunna ise wayay man tana oxigeni sna raba tani nage ante matiko guyame katurtan hospital guya toko sana boda ga kharamana de bit qoratamu qabda nin qoratame hoggan qoratamu amma positive da bo an qoranno khaya malakis jodet ye hogga qoratan mate se hogga qoratan ski disani positive da guya da matwech boda hospital alin behe mananin dufe undi khaynya o sekerno barpachi so boda tuma manakhay katurre sarabo da wayad fus garu malise to ni sarakis covid ra hogga dandamatu nan qabtu ni dadabga almost ego covid na tabe jafi wala ka geti injira garu hanga amma ni dadaba waa'ee covid afaanin dubbachuu muuxannoo saatuun qabaatin amma immoo fiikeessaniyyuu qabamtanii waan jiru argitan adda addummaan isaa akkam? Baay'ee garaagarummaa qaba. Addunyaa adda addaa irratti yaa'u miidiyaa adda addaatiin argaa turre kan biyya keenya jiru akka carraa ta'e maayiliidha hedduu cimaa kan hin turre garuu ammaan kan hoggaan laallu tarii cimaa dhufee kan jiruun qabammaan kana duraan kan ture asiin tamaatiif namni mallattoo osoo hin garsiisne fayyaa. Gaafa mana taa'ee isooleetiin godhamne dhaabbilee fayyaa iddoo tajaajilaa sanitti chikalchinee yaalaa turre. Kanaaf yeroo sanitti hoggaa laallu namoonni baay'een isaanii jilas mallattoo ciccimaa akkanaan qaban. Haala maantanaa kanatti irra baay'een maantana namoonni koovidiin qaban mallattoon isaa cimaadha. Dubbiin isaa jechaadha. Sanii alattis namoonni baay'eenis du'aa jira nafa Itoophiyaatti yookaan laallu taate. Duraan guyyaatti nama tokko du'aa, nama lamaa du'aa, torbaanitti nama afur, nama shan, nama jaha jechaa turre Oromiyaatti nu turu. Amma immoo namni du'u baay'ee. Ol ka'aa dhufee jira namoonni qabamus hangasuma takka ol ka'aa dhufee jira kanarraa gaammaa soonni gosbiitti keenya hiyyeessiidha hiddummaan tajaajila fayyaatti kan kunu namaan guutanii haallitti nama simachuu dadhabaniif ni jira hanqinni oksijiiniitiif ni jira yoo hangansuu qabaatte oksijiin san argachuudha qabda kanaaf amma dhimmi kun cimaa waan dhufeef jecha hawaasni keenyaa sirriitti eegu qaba. Isinis ogeetti fayyaa abbaan manaa keessanis ogeessa fayyaa. Ogeessonni fayyaa of eeggannaa akkamii gochuu qabu? Nuti ogeeyyiin fayyaa kun durumaanuu hoggaa eegifamanii baanu kakuu kanneen baanisan dirqama ogummaa keenyaa dirqama lammummaa keenyaa sirriitti bahuudhaaf hawaasa keenya hanga wareegama lubbuutti tajaajiluudhaaf kanneen kanneebaan kanarraa ka'uudhaan osoo isin qabne ogeessi fayyaa kun hundi keenya kan hawaasa keenya tajaajilaa jiru iddootti ramadamii hundattee sadarkaa sadarkaadha. Haa ta'u malee amma ogeeyyiin fayyaa kun dhibee koovid kanaaf daran saaxilamoodha. Nuti saaxilamoodhaa hawaasa keenyaan tajaajilu jee ogeessi fayyaa dhuban deebi. Du'aafis jira. Oromiyaa irraa ogeeyyiin fayyaa nama baay'eetti ogeeyyiin fayyaa dhukkubsachaafis jiru du'aafis jira. Haa ta'u malee immoo hawaasa keenya barsiisaa jiru. Ganamaa galgala miidiyaadhaan waa'ee koovid ni barsiifama. Abbootiin amantii ni barsiisanii. Abbootiin gadaa ni barsiisanii. Hawaasa keessaa namoonni fudhatama qaban baay'een ni barsiisan. Haa ta'u malee immoo hawaasni keenya ammallee dagannaa guddaa keessa jira. Dagannaan isaan keessa galantuun isaan bira dabree. Ogeeyyii fayyaa lakkoo isaan akka biyyaatti qabnu kana wareegama lubbuu nu kafalchiisaa jira. Isaanis ammoo dagannaa keessa galanii dagannaa keessa kanaa bahuu dhabuudhaan lubbuu isaanii dhabuun qabanii nuufillee sababa ta'uun qabanii koovid addunyaa hunda kan raase kanaafuu osoo isiisiis itti eeggatanii nama biraatiif sababa ta'uu baatanii ni jira. Ammasin haadha ijoollee taatanii amma kana sammuu koo na dhiphisee jettan waa'een dhukkubicha. Ijoollee keessanoo akka jabaatan amansiisuun caalaa rakkisaan ta'u? Atleast mucayyoon xiqqoon waggaa 13 jilas wanta taatu mucaan guddaan ammoo baay'ee itti dhaga'anii ture baay'ee disappointed ta'ee ture. Dhumarratti waggaa nuti nutti cimaa dhufu dhibeesaa inni koovid hin qabamu isaa irraanfatee baay'ee nuuf dhiphamaa ture. Eega nuti hospitaala gallees ni arkan mucaan guddaan waan beekaa miidiyaattis waa hedduudha arkaa. Gaafa nuti hospitaala jirrummaatiif ganda nuti gallu kanaan koovidiin abaluu du'ee jira nama kanaa du'ee jiranii oduu adda addaatiif ni dhaga'anii kanarraa hanqee baay'ee mucaan kiyyaa saayikooloojikaalii miidhamee ture. Egaa gadda booda hoggaa dubbatu harmeeta wanni baay'ee natti dhaga'amaa ture ati hospitaala galtee deebi abbaan keenyaaf hospitaala gare yoo isaan kun nurraa du'a maal taana laataa kan jiru baay'ee na cinqu ture. Biyya alaati qaba ijoollee jettan hin dhoksitammoo beeku turan. Mucayyoon guddoon yuunivarsiitii barattichumatti Ameerikaatti. Siidaaf gaafa poozitiif taanerraa jalqabnee ittiin ni turre. Bikoos
tarii dhibee kanaan du'u si malta, fayyuu si malta. Kanaaf daa'ima ta'e si angafaa xixiqqo ijoollee keessaa wayyaatiif waan jiru kan himuun barbaachisaa waan ta'e jecha hundi keenya poozitiif taanee jirra. Kana jechuun humaan taanu akkuma beektuuf jeetii jechuun anammaan kana baay'ee na dhukkuba baankii mana jira. Inni waan jiru beekuu waan qabduuf haala jiru sirriitti hubattee obboleeyyoon keessi sorbuuse garuu immoo jabaattu kan ijoollee waan qabaleefa. Yeroon bilbiluuf garuu ni hin bu'a. Because ijoolleedhaa fi ba'a akkanaatiif ba'achuu kan dandeenye ni hin beekaa garuu immoo waan jiru hubachuudha qabdi kan jirurraa itti haala kan hin himne. Sana booda abbaan isii fi sabba hospitaal galu abbaan keessi galee kan jooqaa dhibee jiru. Baay'ee dhiphachaa turte ganama galgala dhibbitti amma fooyyee qabneen naani. Dhiyoon itti aantummoo xiqqoon waggaa 16 atiif itti hin deemi. Sana booda maatiin kiyyaas kachi jiru waan dhaga'aniif hojii mucayyoo akkatti hin goone. Yeroo hunda dhibbitti bilbilli keenyaan ka'u kiyyaas hin ka'u guyya guyya walii bilbilaa turre. Jidduutti waggaa bilbilli kiyyaas cufaa ta'u waggaa dhabdu itti qabamtee guddoonis itti hin himne. Obboleessa bira ganamaa galgala bilbilti. Waggaa bilbilti galgala itti maamiin aganaanii waggaa itti raftee jirti ijaara. Sa'a 12 waggaa bilbilti galgala raftee jirti ijaara. Waggaa guyyaa bilbilti dalaga kutte ijaara. Turteemmaas waggaa hedaa isaatti sanbataa fi bilbata waggaa bilbilti hin jirtu walga'ii qabdiin kutte ijaara. Booda macaafa saarratti eegaan bahe booda xiqqoo eegaan dandamaddee asiin manatti xiqqo ture booda dhimmi bileeti. Waa maamiif galgala waggaan bilbilu haala durii hin qabne dibeedhaan rakka sa'a 12 farraftee naan ja'a. Dilbataas sanbataas biiroo jirti naan ja'a guyyaa kaanis dalaga jirti ja'a. Miyaa miika guutuu kamitti gila kana osoo naan bilbile olmoosti ji'a kaan osoo hin agarre. Ayi hujumaan na baay'ate hanaan xiyyaa hujumaa siin bilbilinii maal maaliin ja'ani garuu baay'ee ulfaataadha ijoolleedhaaf wanta jechuun koovidiin qabamuu kee hin beektu xiqqoon hanga amma. Kana hundumaa keessa dabartanii har'a maatiin dhukkuba kanarraa walaba taataniittu moo ammayyuuttumaan deemaa jirtu? Qoratamnee turre torbee dabreese irra deebi'anii hundi keenyaa neegeetiif dhufee jira bu'aan qorannoo keenyaa koovidi irraa amma bilisa taanee jira hundi keenya. Dhukkubi kun dhufee kan sammuu keessan geeddare waan guddaan maalidha? Yeroo sanitti hoggaan qabuunii baay'ee na jeeqee eeggan hospitaala galu akkuma haati akka yaaddutti daa'imman kiyya kana jeequu ture. Sana boodaan yaa'u hoggaa abbaan mana kiyyaatiif ichi na bira dhufu bakka nama lamaan darbuu keenya kan jiru baay'ee na jeeqee ture. Sana booda hoggaan ammaas itti hospitaala kan ciisee yaadu hawaasni keenya namummaan koviidiin qabamee fayyee baheehu mallattoo dhibee kanaa argee hangam takka akka nama cinqoo argee hawaasa keenya ifaa bilisatti baheetis barsiisuu dhabuun isaa maalirraa kan ka'e kan jiru sammuu keenya keessa deddeebi'aa ture. Namni tokko koviidiin ni qabama maatii tokko keessaa fayyee ni baha hospitaala galee takka mana keessatti dandamatee ni fayya. Haa ta'u malee abbummaan silaa koviidiin qabamee fayye sun yeroo agartu jilas ifi eegaa hin jiru. Kan lammadaan hoggaan hospitaala galu waan kanaan lafaa qaba kanaan qaba waan namaa kanaan narra jira xiyyalleen kanaan namarra jira ijoolleen xiyyalleen fuula dura haala kanaan wanta godhuu qabdii kan jiru wanni dubbattuus hin jiru wanni namatti himattuus hin jiru yoo carraa feetee kan duutu taate dhumate bakka achumaan cufamee ajandaan keessa. Namichi duukaan deemu kan eessee waan himattu hin qabdu kanaaf baay'ee waan sitti adeemuu jira kan biraan maas dhibee kanaan wal qabate. Maaliif hawaasni keenya nuun dhageenyee kan jiru sammuu keenya keessa deddeebi'aa jira. Dhumarratti hawaasa kiyyaaf wanneen hin dhaabu koovid hin jiru hin ji'ina koovid addunyaa guutuu irra jira. Akka Oromiyaattis olaallee akka Itoophiyaattis olaallee guyya guyyaadhaan lakkoofsi namoota koovid hin qabamu dabalaa jira. Namni du'us guyya guyyaan dabalaa jira. Mana tokko keessaa haadha takka waggaa dhabnee tubaa manaa diigama. Maatiin bittinnaa'u. Maatiin bittinnaa'uun sun rakkoo fayyaa qofaan rakkoo hawaasummaa. Daa'imman sun daa'imman abdii boruuti dirree irra facaatu. Daa'imman haadhaa fi abbaan qabne maas guddattee lammii boru biyya fudhatti taata jettanii yaadina. Kanaaf sirriitti eegaa isi eeggachuu qofa osoo hin ta'in ammaas kaaniitiif sababan ta'ina. Hanga dandeessanitti waan ogeessi fayyaa isin gorsu fudhadhaa waan miidiyaa irraa dhageessanii sirriitti hordofaatii fudhadhaa koovid irraa isi eegaa kan jiruun dhaamsa dabarsaa. Siistar Sa'aadaa Ahmad deebinaa laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Ulfaatti jaalalleetu. Raadiyoon sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 22 yookaan kiiloohertzii 13765 irratti meetir baandii 25 yookaan kiiloohertzii 1240 irratti akkasumas meetir baandii 31 yookaan kiiloohertzii 12485 irratti wixataa haga jimaataatti qophii afaan Oromootiin dabarsu asirratti raawwata. Qophii boruutti walitti deebina dhaggeeffatoota keenyaa nagaatti bula.